ilame, ilame. O no na baji fare rosa di goname. Dire masarati ka bajan duame. Be na undikesan, afera moti jakkalurran tarre. Ilame, ilame, ilame. Biya da ti bunaji maratolge nala nala silba ka nera shama jenna. Ilame, ilame, ilame. Biya da ti bunaji maratolge nala nala silba ka nera shama jenna. Ilame, ilame, ilame. Akam jirtu daawwattoota keenya ani maqaan koo Hiruut Nagaashiin jedhama. Hojjettuu misooma aanaa maannaa ganda gubbee mul'ataati. Amma kan argamnu ganda gubbee mul'ataa zoonii Jimaatee garee Borqotaa maasii abboo Raaguu abbaa giddi keessatti waa'ee latii bunaa akkatti ammoo waliin ilaallaa nu hordofaa. Ilaame, ilaame, ilaame. Biyya dachi bunaji mara tolge nala nala silba ka nela shama jenna. Ilaame, ilaame, ilaame. Biyya dachi bunaji mara tolge nala nala silba ka nela shama jenna. Ilaame, ilaame, ilaame. Ani maqaan koo Raaguu Abbaa Giddiin jedhama. Jiraataa aanaa maannaa ganda gubbee mul'ataa. Guyyaarraa latii bunaa hir'isuufanii yiibaye. Ilaame, ilaame, ilaame. Biyya dachi bunaaji marra tolge naala naalaan silbaa kan dheeraa shamaa jenna. Ilaame, ilaame, ilaame. Biyya dachi bunaaji marra tolge naala naalaan silbaa kan dheeraa shamaa jenna. Ilaame, ilaame, ilaame. Abbaa Raaguu. Abbaa Raaguu. Akkam bultanii? Akkam bultanii? Ayyaana jabaatartu? Ayyaana jirra. Maal godhaa ture? Buna nagaadha. Akkam jirtan? Jirtu jabaatartu? Akkam jirtanii? Maasaa keessaa maal gootu hireetiin gaafachaa jira? Lataa kanan haphisaa jira buna kanarraa. Maal aadaa keenyaan immoo biqilaa muruun hin ta'uu danii'oo? Inni illee haa ta'u malee. Lataan kun yoo akkana haphifame malee firii gaarii nuu kennuu hin danda'u. Yeroodhaanis firii gaarii argannetti fayyadamuu irratti nu gargaara akkana haphisuun. Kanaaf yeroo kana akkana gochuu dhufe jedhee sii kana. Jarri. Abeet. Abeet. Akkam jirtu? Akkam jirtani? Attam. Akkamii? Ayyaala. Jirtu? Nagaadha. Maal hojjetaa jirtu? Asi buna kana lataa sitti haphisaa jira. Asi ammoo habiibii kun dhufeetii lataa biqilaa kanallee aadaa keenyaan muruun hin ta'u jedha. Animmoo faayidaa isaa ilaalee yoo akkana haphisne malee firii gaarii nuu kennuu hin danda'u. Yeroodhaan firii nuu kennuu hin danda'u jedheetanii ittiin. Lata kana maaliif haphisaa jirtu? Faayidaan isaa maali? Lata kana haphisuun kan koo yoo akkasitti taa'ee jedhe caroodhuma qofa ta'a. Ulee jechuudha. Ulee maalti goona ulee irraa nuyi itti kan barbaannu ija isaati. Qilleensa wal saamee nyaatas wal saamaa. Kanaaf kun kamiifuu irruma lataan kun irraa haphachuu qaba. Abbo Raaguu. Abeet. Latni kun yoomi kan isin haphiftanuu yeroo akkam ta'udha? Yeroonsaa gizee inni biqilee seentii
digdama tokko waan hamma kana kana jechuudha kana irraa fuunee sadan tokko arfan tokko hanbifnee isa kaan immoo booddee itti danuu biqilamtii kun jara kana seentii digdama digdama waan geessu irraa inni jarge geesse itti fuunee ati jarga gaa ati irraa fuunee jara kaan hanbifanna. Yeroo asii hamma kana gaggeessu jechuudha. Yookaan immoo seentii 20-25 kana keessa nuti hin geesse itti cirra. Baay'ee gaarii takkoo akkasitti hin deebi'an goone hin qajeelfadha. Ilaame biyya dachi bunaa jimarra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa jenna. Ilaame biyya dachi bunaa jimarra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa. Gara mana maasaa kurraan qaban jireenya. Akkasitti la. Akkasitti goonee haala kanaan yoo habbate firii gaarii nuu kennuu danda'a. Kunis isinii ga'u. Godhachuu irratti bareechee fayyada. Kuburaaku. Habeesh. Lataa kana haphisuun gaarii jette mitiire. Ammaanis gara maasii kootii deemee haphisuun barbaada ture. Amma isin irraa waan arga dhibbu'aa qabeessa natti fakkaata wantichi dhaqeessanii ankoorratti na haphisaa. Latiin kun ala biqilanu kun gara 20-30 miti kan jirre biqilanu. Yeroo inni baay'ee waan biqilaniif keessa bootaa laallanne jechuudha. Gararree kana otoo hin ta'in galjalee otoo hin ta'in jara cirree jechuudha itti funaannee asirraa as gadi fana walakkaa kanatti sadan tokko arfan tokko hanbifna kan. Biqilaa jajjaboo ta'an jechuudha. Lama fakkeenyaaf isin kun dadhabduudha galjalee kanaa muramte laa. Kanaaf biqiloo jajjaboo keessa laallee sadan tokko marsaa duraatiif akkasitti itti irraa biqilaa fudhannee hanbifna. Biqilaa kun marsaa lammataa irratti akkuma jennu biqilaa jajjaboo keessa arfan tokko sadan tokko hanbifnaa jenneerra. Marsaa sadaffaa irratti ammas ilaallee kan keessaa amma jaboo ta'e lama qofa. Amma bunni eegasii safaruma malee akkuma argee dhaabbata. Fakkeenyaaf kun safaraan hin dhaabanne. Gubbuu lolaa bunni kun amma. Kanaaf jira kana tokko tokkotti galchuu dandeenya. Galchina. Yoo walirraa siqee immoo kanaaf kana ta'ee yoo jedhe lama qofa hanbifnee itti ilaame biyya dachi bunaa jimarra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa jenna. Ilaame biyya dachi bunaa jimarra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa jenna. Barumsa baay'ee isin irraa argadde haala kanaan ani buna akka kana hojjetadheen qaban ture. Dhaqee lataa kana gara maasii kootti deebi'ee qajeelfachuudhaaf murteesseen jira sa'aatii ammaa kana. Rakkoon kun barumsa gaarii waan naa kennataniif galatoowwan ol fadhaa jedhaa gaashi. Ilaame biyya dachi bunaa jimarra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa jenna. Ilaame. Dachi bunaa jimarra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa jenna. Ilaame. Egaa daawwattoota keenya yeroo lata bunaa hapisnu kan dagatamuu hin qabne tokkoffaan latni bunaa dheerinni isaa saantimeetirii 20 hanga 25 ta'uu qaba. Lammaffaan marsaa jalqaba yeroo haphisnu lata 3 hanga 4 irratti dhiisuu qabna. Marsaa lammaffaa yeroo haphisnu immoo
lata sadi hangau lata lemaf sadi rati isu kabna marsasa dafar rati yeroap isnu akata abibun walirafa fagenyit abibun akenya ilale fakenyaf yerobun nidabamu metri lama lama nuyo walirafa gata tayeti lata lama lama rati isu kabna yang mau bunyi kenya meteri itu kotor, walaupun rafakah teti, latar kotor rati ambisuk abna. Ya romo latar abisnu kan nuti filat cuk abnu, latar sa bayi kesa, tokofan, isa cuma teh filat cuk abna, nila mafani mu, isa irakesa isne, isa jelas isne, isa gidugal esarra ambisuk abna.